ዶክተር ደብረጽዮን ፕሬዚዳንት ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ ክኾኑ እንድግፍ። እሺ፣ ነውርድ። ክቡር ፕሬዚዳንት ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ እውን ቃለ መሓላ ከፈጽሙልና ብክብሪ ንዕድም። ኣነ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል። ኣነ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል። ኣብዚ ዕለት እዚ። ኣብዚ ዕለት እዚ። ኣብ ቅድሚ ቤት ምኽሪ ቀሪበ። ኣብ ቅድሚ ቤት ምኽሪ ቀሪበ። ፕሬዚደንት ኮይነ እንትሽየም። ፕሬዚደንት ኮይነ እንትሽየም። ንሕገ መንግስቲ ተኣማኒ ብምዃን። ንሕገ መንግስቲ ተኣማኒ ብምዃን። ቃል ይኣቱ። ቃል ይኣቱ። Nageenyi Rabbii guddaa bakka irraa nu daawwattan maratti isin biraa qabu, kabajamtoota daawwattoota keenya qaqqaalii, kan daawwachaa jirtan kun Oromiyaa Visionii, kan isinii waliin turre taasisu ammoo ani Diinaa Ol Ahmadii. Warreen chaanalichaaf haaraa taatan maatii keenya ta'uu hin dagatinaa. Viidiyoon ammoo akka namoota hedduu bira dhaqqabduuf like, share godhuuf hin dagatinaa. Yaada keessan ammoo akkuma kanaan dura sanitti koomentii jalatti nuuf barreessuu hin dagatinaa isiniin jenna, kabajamtoota daawwattoota keenyaa. Biyya teenya keessatti keessattuu torbaan kana guyyoota lamaan dabran kanaa as haalli nageenyaa gaariin mul'achaa jiru. Wanti waan kana uume maali? Mootummaan naannoo Tigraay kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu kan TPLF jechuudha gabaabumatti. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el pirezidaantii naannoo Tigraay godhee irra deebi'ee muudama guutuu kenneetiif jira. Mootummaa naannoo Tigraay amma maaliin bulaa turte? Naannittiin bulchiinsa yerootiin bulaa jirti, eenyu? Jeneraal Taaddasaa Warradaatiin. Amma immoo dhufeetiiti Dabratsiyoon mana marii naannichaa hojiitti deebisee amma filannoo haaree geesse jechuudha. Kanaa wajjin wal qabatee magaalaa Maqalee naannawa waajjira bulchiinsa naannichaatti dhoohinsi guddaan dhagahameeti jira. Mootummaan federaalaa illee waan kana dhibbaa dhibbatti kuffiseeti jira. Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay illee gartee Dabratsiyoon irratti deebi'ee pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay ta'uudhaaf mormii dhageessaati jira. Haalli kun Itoophiyaa keessatti lola akka kanaan dura waggoota 4n dura dabree san kan hammeessu deebisuu mala jedhamee sodaatamaati jira. Gabaasni bal'aan kunootiitti dhiyaata. ፕሪቶሪያ ስምምነቱ አንደኛ TPLF ህጋዊ ምርጫ አላደረገም። ህገ መንግስት ጥሶ ነው ያካሄደውና ያን የጨበራ ምርጫ ይሰርዝ። እሺ፣ ይሰርዛለሁ። ሁለተኛ፣ በዚያ ምርጫ ሳቢያ የተቋቋመው መንግስት ይፍረስ፣ ህጋዊ መንግስት አይደለም። ምክር ቤቱ ይበተን፣ ህጋዊ ምክር ቤት አይደለም። ሶስተኛ፣ ከሁሉ የተውጣጣ መንግስት ይመረጥ፣ transitional government ይቋቋም። ቀጥሎስ በህዝብ የተመረጠ መንግስት እና ህገ መንግስት አከብራለሁኝ። እዚህ ያለው ጠቅላይ ሚኒስትር ጠቅላይ ሚኒስትር ነው፣ ተመርጧል። እዛ ያለው ፕሬዝዳንት ግን ይወርዳል ነው ስምምነቱ። የታጠቀስ በ DDR ይፈታል ትጥቅም እንጂ መሳሪያ መደበቅ አልተስማማንም። ማሰልጠን ማስመረቅ አልተስማማንም። ስምምነቱ የታጠቀው ያስረክባል እንጂ መሳሪያ ደብቆ ማስቀመጥ ወይም በኮንትሮባንድ ለመግዛት መሞከር የሚል ስምምነት ላይ አልነበረም። የተፈናቀሉስ ይመለሱ ወደ ቀያቸው። ልክ ራያ ላይ እንደመለስነው፣ ጸለምት ላይ እንደመለስነው፣ ወልቃይትን መመለስ አለበት። ይህ የመንግስት ጽኑ አቋም ነው። ይመለሱ። የውጭ ጉዳይ፣ የጸጥታ፣ የመከላከያ ጉዳይስ የፌዴራል ስልጣን ነው። ማን ያለው? የራሱ የህወሓት ህገ መንግስት። እኔ አልጻፍኩም። የእነሱ ህገ መንግስት የውጭ ግንኙነት በሚመለከት የፌዴራል መንግስት ይመለከታል፣ መከላከያን በሚመለከት፣ ደህንነት በሚመለከት ፌዴራል ይመለከታል ይላል ህገ መንግስቱ። አልቀየርነውም፣ ታውቃላችሁ። እነሱ ስልጣን ላይ ያሉ የሚሰራ ህገ መንግስት እነሱ ሲወርዱ የማይሰራ መሆን የለበትም። TPLF manni marii Tigraay Dabra Tsiyoon Gabra Mikaa'el pirezidaantii taasisuudhaan filate jechuudhaan hime. Waggaa 3 fi walakkaa boodaas hojii jalqabuu isaa ifatti beeksisee jira. Manni marii naannoo Tigraay Dabra Tsiyoon Gabra Mikaa'el pirezidaantii mootummaa naannichaa taasisuudhaan filateeti jira. Kunis erga waliigaltee Piriitooriyaa Sadaasa bara 2022 hordofee hojiin mana marichaa waggaa 3 fi walakkaadhaaf addaan citeen booda manni marichaa gara hojiitti deebi'uu isaatiin jijjiirama siyaasaa guddaa uumeeti jira. Manni marichaa bara hojii jaaffaa walgahii idilee jaaffaa Caamsaa 5 gaggeessetti Kiroos Hagoos Afyaa'ii, Mihirat Baree ammoo itti aantuu Afyaa'ii godhee kan filate yoo ta'u, hojiiwwan seera baasummaa itti fufsiisuuf murteewwan adda addaatis raggaasiseeti jira. Manni marichaa hojii isaa kan itti fufee mootummaan Itoophiyaa waliigaltee Piriitooriyaa kan diige ta'uu isaa erga mirkaneeffateen booda akka ta'es beeksiseeti jira. Waliigalteen kun Sadaasaa bara 2022 humnoota federaalaatii fi. Humni Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay TPLF gidduutti waraana dhaabuudhaaf kan mallatteeffamedha. Ibsaa fuula Feesbuukii TPLF irratti baheen adeemsi mirkaneeffannaa kun erga mirkanaa'een booda adeemsi filannoo dambii mootummaa hordofee gaggeeffameeti jira. Pirezidaantiin mana murtii olaanaa Tigraay filannoo afyaa'ii fi itti aantuu afyaa'ii kan taajjaban yoo ta'u kakuudhaas raawwachiisanii jiraachuu hime. Manni marichaa itti fufuudhaan yaada mormii lamaan sagalee caalmaatiin murtee sochii waggoota sadan dabran addaan citee ture deebisanii jalqabuudhaaf dhiyaate raggaasiseeti jira. Gabaasni Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el raawwii waliigaltee Piriitooriyaatii fi haala yeroo irratti dhiyaate sagalee guutuudhaanis raggaasifamee jiraachuu himan. Itti fufuudhaan sagalee mormii tokkoo fi yaada mormii sadiin sagalee caalmaatiin pirezidaantii ta'anii filatamuun kakuu raawwachuu isaanii gabaasan. Manni marichaa murtee biraa dabarseen pirezidaantiin haaraa filataman hanga walgahii itti aanutti damee hojii raawwachiiftuu mana marichaa irratti sirreeffama barbaachisaa gochuun hojii isaanii akka itti fufan aangoo kan kenne yoo ta'u afyaa'ichaas miseensota komitee akka deebisee ijaaru qajeelfama kenneefii jiraachuus gabaasaniiti jiru. Taateen kun kan dhufe muddamni siyaasaa torbaanota dabran caasaa bulchiinsa yeroo Tigraay keessatti uumamaa ture hordofeeti. Eblaa 20 TPLF manni maree naannichaa hojiitti akka deebi'u waamicha dhiheessuun manni maree uummata miiliyoona 2.8 ol ta'uun filatamee hojii isaatti deebi'uu qaba jechuun manni marichaa madda aangoo birmadummaa naannichaas jalqabaati jechuudhaan ibse. Paartichi haala hammaachaa jiruu fi raawwiin waliigaltee Piriitooriyaa harkifachuu ibsuudhaan bulchiinsa yeroo deebisanii ijaaruun barbaachisaa ta'uudhaas akeeke. TPLF dabalataan mootummaan federaalaa waliigaltee guutumatti hin raawwanne jechuun kan himate yoo ta'u humnoonni yookaan ammoo weerartoonni ammallee kutaalee Tigraay keessa waan jiraniif uummanni buqqee akka hin deebinee fi rakkoon namoomaa akka harkifatu godhee jiraachuudhaas himan. Waamichi kun ejjennoo hoogganticha bulchiinsaa yeroo naannoo Tigraay Jeneraal Taaddasaa Warradaa waliin kan wal faalleessu ta'uus ibsan. Leetanaal Jeneraal Taaddasaan Ebla 29 miidiyaa Riyoot irratti akka himanitti manni maree Tigraay caamsaa takka pirezidaantii haaraa akka filatu mirkaneessanii turan. Sagantaan isaa ifaadha. Caamsaa takka murtee ni dabarsu manni maree naannichaas guyyuma sana pirezidaantii ni filata jedhanii dubbatanii turan. Garuu Maqalee keessaa akka hin baane irra deddeebi'anii dubbatanii jiru. Kanaan dura gaafii hojii gadi lakkisi jedhu kuffisuun jijjiiramni hooggansaa adeemsa seeraatii fi dhaabbata hordofuu akka qabu cimsanii dubbatanii kan turan Jeneraal Taaddasaan namoota isaan qeeqaniifis isaan hin fudhannu jechuuf mirga qabu ani garuu hin fudhadhu jechuu ammoo hin danda'u jechuun deebii kenne. Bulchiinsi duula miidiyaa hawaasaa maqa balleesse yookaan gaafiiwwan aalidilee irratti hundaa'uu hin qabu jedhan. Mootummaan kan uummataati Tigraay ammoo kan hundumaati jechuun jeneraaltichi dubbata. Leetanaal Jeneraal Taaddasaa waldhabdee abbootiin taayitaa federaalaa waliin qabanis ifa godhaniiti jiru. Walgahii Abiyyi Ahmad irratti argaman irratti hooggantoonni Tigraay waraanaaf qophaa'aa jiru jechuudhaan himannaan akka irratti dhiyaateeran. Mootummaan federaalaa uggura boba'aa irratti godheef waraana gaggeessuudhaaf kuufachaa jirtu jechuun sababa akka dhiheesse himannaan kunis mormii cimaan akka itti dhiyaate ibseeti jira. Ejjennoo isaanii cimsanii waggaa 50f qabsaa'eera waan inni itti amaneen hojjedha malee waan godhi naan ja'amuu miti jechuudhaan dubbatan. Murtee koree jiddugaleessa TPLF mootummaa waraana duraa yookaan ammoo mana maree naannoo deebisanii ijaaruuf dabarsee waliigaltee nageenyaa Piriitooriyaa diiguudha jechuun dhiibbaa mana marichaa deebisuun qabu gaarii fi badaa isaa gadi fageenyaan madaalamuu qaba jechuunis dubbatan. Murteen manni marichaa of deebisee ijaaruutii fi pirezidaantii haaraa muuduuf dabarsee aangoo Tigraay keessaa deebisee qindeeffachuuf yaalii taasifamu mul'isa jechuudhaan himan. Kunis mootummaan federaalaa aangoo bulchiinsa yeroo Tigraay kan Leetanaal Jeneraal Taaddasaa Warradaatiin durfamu waggaa tokkoof dheeressuu isaa kan mormuudha. Abbootiin taayitaa federaalaatii fi bulchiinsi yeroo dheeressi kun seera qabeessa ja'anii yoo falman TPLF garuu gochi kun gam tokko yookaan ammoo fedhii gara tokkootii fi waliigaltee Piriitooriyaa kan diigu jechuudhaan kuffisaniiti jiru. Gabaasni biraa akka agarsiisutti wiixata kaleessaa caamsaa 4 naannoo waajjira pirezidaantii naannichaatti dhoohinsi dhaga'amuu hordofee nageenyi naannichaa akka jabaatu taasifameeti jira jedhan. Dhoohinsa kanaan walqabatee namni shakkiidhaan to'annoo jala oolee hanga ammaatti akka hin jirre siman. Walfalmii seera qabeessummaa garaagarummaa raawwii waliigaltee nageenyaa irratti jiruu fi rakkoolee namoomaatii fi nageenyaa itti fufaniin guddinni dhiyoo kun nagaa waaraan booda naannicha keessa jiru salphaatti akka laaquu malu kan mul'isudha jechuun Addis Standard gabaaseeti jira.